Seeta akka waa kan deemu. Hin seenaan jira. Ija adii seeta. Nan seena kalaas gad lakkisa. Adii seeta isin jedha. Nan seena gad lakkisa adii na seena. Itti geessu. Seni seni. Gue berkata, seni dura. Salaamu alaikum. Waalaikumsalam. Samiciyyoo tana isin naguma bireetti Sana sana boleh. boleeti. Kau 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 kau. Naguma bireetti sani. Tunggu tunggu. Naguma bireetti sani mucaa tana boleeti. Ati nama sana nama kan gootanii nama kan gootanii nama kan gootanii abbaa jiraata ni nyaata ni nyaata ni nyaata ni nyaata ni nyaata nama kan gootanii ila itti nyaata ilmoo namaa itti akkas gootan mee qoy wayii si gaafadha miciyyooti illaa hangammaa nama tuffattee akkana ta'e. Way ajaa'iba! Na dhageessaa? Aboo akka shugguxiidhaan mataa facaasanii kam silaa? Qoy ati obboleessa hin qabdu? Dubbadhu kaasa. Dubbadhu. Obboleessa hin qabdu ati obboleetti. Biiftuu siin baanaa bara. Eenyu ati ka ol baatee ilma dhiiraa haddatu nani? Mee mucaa obboleessa obboleessaa miti dheerate. Ilma irraa akkas gootee gosa. Ilma irraa akkam godhee? Abrahaam akkam goote? Sheekha san ni garsiista moo hin garsiistu? Sheekha ni garsiista? Haddii seeta hordoftoota duratti haddii seeta. Balloo beekan. Balloo fi jinnii beeku. Balloo laal. Ilkee kana siraan guunan. Balloo. Balloo. Maal deemta hoo? Maal deemta maal deemta? Ilmoon akkas gootee ilmoon akkas gootee aboo silaa abdii harkaa badhe garatti naqee asii. Ilma dhiira ati booga ta'i ta'i habba takka ati maaliif Abrahaam kana goote? Mee maal irraa qabda nani? Jaarsa namaa hin maraatti hin qaafatu kutaa gadi. Inumaa ol baateeti miidiyaa irratti asii dhiira adda addaa. Ati hin qaafatu kutaa ilma dhiiraa kana gootee? Ballo, kottu kottu. Ballo, miciyoo kanatti ilaali. Na deeggaruu waan siin. Lala, lala, miciyoo kana naa gahaa akka naatti keessanii barbaadan. Miciyoo ilma namaa dhaggeeffadhu dalagaa deema. Akkanatti si fuudha. Akkanatti si fuudha. Aboo, aboo. Hai, ilma namaa akkas gootee ilmaa teessee nyaachuun bara karaa ni bara. Khalas, amni si gaman ati taba barta ilma dhiiraa waatti gootee bara nagaan jiraatu. Ilma dhiiraa mee ati sin bareedaa ilma dhiiraa akkas gootee sammuu isaa shawwattee akkasitti mucaa bareedaa akkasitti baadditu. Aboo tan silaa barta mahaadarqii godhanii bara as macaa godhanii baraani. Laal waan fide si jiru Waan kan ittiin deddeebi'ee ittiin deddeebi'ee jechuudha. Tara meeqa irraa baay'ee deddeebi'ee jechuudha. Abrahaam maraachite, nama biraa maraachite, Birree maraachite, Bal'oo maraachite. Yoo feete jechuun baar maraachite. Akkam si godhe? Akka yoo Samaa kakatta ilma namaa akkas gootee kakadhee kakadhee tas kakadhee naa suna. Dhugumaan nama walitti deemte. Dhaggeeffadhoo si qabda. Sassaawwan si deemne raawyaa barate. Ati duutuu tataan duutuu tataan duutuu tataan. Khalas bal'oo keessaa kutaa deemu waan kan namni takkatti hin naataa. Mitiyyoo fuula daawwataa duratti jechuun ittiin deemte. Mitiyyoo ahaddii seenta ahaddii seenta ahaddii seenta ahaddii seenta akka waan kan deemu. Ija ahaddii seenta ahaddii seenta isin jedha. Isin taata kana. Hai boo mitiyyoo bartu nu hundaa teessi mitiyooni. Bartuun bar mujrima barsiyaa. Mujrima guddaa bar. Qoy. Mana isaa sasi isaa haaressi. Ammallee Abiraan kutuun si jaamamaa. Boo mitiyyoo musiibaa kana biyya isaa seentee hafi. Musiibaa musiibaa dha mitiyyoo musiibaa. Ati harka sirra qabdu boo bal'oo qarbatanii xiyyaa kana daamicha keenya itti fideetiin hiisaa fi duuba. Kalaas bahaan isaa dhufu fuunee yaanan. Siini. Ajjeesuun dhorkuu hin danda'u jabbaa fedhellee ilma namaa ati bakka nama jeeftee bara. Way ajaa'iba rabbii kanaa. Dubbiin ta'e kun mataa nama nyaatti mataa. Egaa Biiftuu miciyyoo ati nama dhageessu yaa obboleetti sin lee tume waan takka uuma silaa hayaa ni dhiisaa malee qoya na wayeen sii mamma. Uummata kanaan kanaa dhageeffadhu asirraa booni feetaa asir laal akkatti si kabalaatti asirraa booni feetaa ni feetaa mi namicha nan himtaa si himu anumaatu dhaqee namicha san alkaatti namicha nagarsiifta waa danaa seetaa asirraa naa fuudhee siin deema. Dhugumaan baataa Allah asfaalatti jiraatu. Ana sirraa fuutee karaa naan deemte. Karaa tokko naan deeman baru. Karaa tokko naan deemini. Isaa akkanatti deemu taatu akkatti si Akka deematti. tokkotti deeman baru waan na fideeti. Akka na fideetti haa na galchu. Akkanatti. Isaan na fideeti. Namtichi nu garsiiftu. Isaa fi bal'oon na fide. Dhagee boo dubbii dhiisi. Namtichi nu garsiiftu nu garsiiftu. Bar namtichaa batti dhiise namtichaa na garsiise na gaggaafataa na nama namni beeku guutas. Inni kun dhaabbu lammuma Oromooti afaan akkana jedhu. Fedha Oromoo ta'u fedha waan fedha haa ta'u sinuu garsiisa. Fedha waan fedha haa ta'u. Eenyu si barsiise? Nan gaafatin gaanaa beeku. Aboo nan gaafin hin jiru. Qoqa eenyu si barsiise? Hai nan gaafin nan taasa. Egaa waan na gaggaafataa ooltu. Aboo natti himi siin jee eenyurraan bartee namicha kana Namni naan. jedhatee barsiisa baratayyee. Laala nama si geessee akkasa waan akkanas barsiise naan. Ayyee sitti hima. Eenyu? Kalaas sitti hima ammas. Aboo naan laala. Hordoftoota irratti himi. Inni hordoftoota. Aboo siin himsi ta'e. Maal namistu maal mataa keessa raasaa ta'e. Eenyu namni ta'u? Namni si geesses eenyu nama keenya dhala moo dhiiraatu bakka sana si barsiise? Bar dogoggoree hin ture. Bar dogoggortee? Bar osoo ta'e yaani kan nama osoo waan karaa kana irrallee hin beeku namaatu deemu wanti kanaan jirti jee na geesse. Eenyu namni san? Nama san maqaa. Nama san nuyi nama si geesse. Yoo qabeessu taate. Laa. Dhaggeeffadhu. Aboo eegalu biiftuun nuyi menneen nuti nama sheekh jabas geesses nuyi sheekhicha nuyi ba'uu yoo fedhe anaa si baasa mootu. Laa dhaggeeffadhu siif himanti jedhee bitti. Biiftuu nagee feetaanii erga ijoolleen akkasii sun namni kun sirra godhe dhalaan taatu sirra goote an dhagee anaa taatu dhufee irratti akka malee si godhee ka'e na dhageessaa siin baasa namicha san bira na geessaa Sin geessu namtichi beeku. Mana isaa na geessita. Mana isaa sin geessu. Nama waan sanatti akkatti waan badii kanatti naqee kan godhu jiru kana. Haaraa ta'e haaraa Nama haaraa sanis sin garsiisa. Hayyee. Nama sanis akkatti si garsiisa. Isiisan isaan ofiitu malee isin waan caallichaa teessu hin qabdu. Nama si geesse. Nama na geessanis. Hayyee. Isin isaa beekamtu. Maal na garsiiftee fi itti na ooftee akkana. Ana si caqaqabu jira isin ammoo adabattee taa'u jirti. Eenyu gowwaa godhanii kan godhan namni garuu nama jaalachuu badii miti jaaladhee. Bakki badii Abrahaam seena. kana maal maaltu si Dhaggeeffadhu geesse? Siree isaa dhufte jaalatee. Bakki badii itti seenu bakka seena malee jaalala badii itti qabu. Jaalatee godha abbaa gadi muka irraa hundee dhagaa irraa hundee qabdi. Bakki itti badii seene takkittii sana jechuudha. Bakka badii sana takkittii tanaan jire kana siif himaa waan hunda siif himaa kanas amma siif himaa kameeraa biratti hoggaa karaa yaala si hima. Asirraa ba'uun ni qaba. Asumarraa gad baasa. Siin baasa naas baasa uummata harkaa. Tamam yoo uummata sana agarsiiste mana sana agarsiiste siin baasa nama si geesses. Uummata guutuu takka takkatti si barsiisa. Ayyee. Isaan achi dhageessanis kanas erga namtichanis ergas maallaqa keessa irraa naaf fuudhan. Maallaqa kan ta'e. Kanneen kan maallaqa siif himanii bosarratti maal himsiiftan jechuudha. Maali naanni haa kanneen ta'e hin teessattu maallaqa yoo taate himtuu sumaatti himtu kuni. Uummata garuu ni uummata adda agarsiista. Maallaqa dhaggeeffata osoo itti kanneen ta'e nama isiitti siin garsiisaa itti sangartee isiitti irraa fuudhee itti kanna. Maallaqa sunis yoo 100,200 fakkaata kan deemee jiru. Mee nama majjeessu maallaqa kee kasartaati. Ilma namaa lubbuu baa ga'uuf. Hintuu jettee maal waan beekaa waan akkana. Hintuu aboo mucaan akkasitti edera Ni maraata moota kun waan akka nan maraatu suma jaalatee karaa kee godhaa naan jette. Jettee itti na oofte jechuudha. Na erga dhageessa gaa namni shaytaan Allah afaan kastuu shaytaan. Nama dhalaati. Firraa akka dhiiraa ta'an maal adda baasee. Laala nama agarsiisa taa'ee. Keessumaa agarsiisan. Sumaatu isaa iddoo wada haasaa malee ani irraa haasuu hin danda'u ammaan kana. Hayyaa amma gadu na baasa. Hayyaa sitti leematti jira hundi leematti jira ani turis. Maal isaa uleenis waasin gootu yaa buleetti xiyyaa. Akkuma nama dhageessu uleen illee dhageessu maal ajaa'iba. Kalaas gadu na baasa. Ani ammaan kana bartee jiran. Way ajaa'ibnu waati yaa buleetti. Miciyoo ajaa'iba hordoftoota keenya agarta miciyoo kana. Miciyoo ajaa'ibaa ulee warraan fuutu eegaa asii dhalaa irra bulte dhiirti irra bulte. Waan takka namaa si dhageessu maaluma ati maaluma akkamii as ba'e. Abrahaam kun duraanuu gaafuma ati seentuu bara isaa si qubsiise bara. Akkamitti waan kana bare? Kalaas bara namni dogoggora hin jiru jira. Abbaa fedhe yoo taane ni dogoggora. Kalaas ammas maal ganda baasa. Irraa toobbattee waan kana hunda. Ee toobadheetu jira osoo manni seenan dura toobadhee ee ganda baasa. Amma sheenotee dubbii Abrahaam akkana gootan. Sheenaa namni sheenu ni jira sheenaa jira namni sun bira na keessa isaan wallaala kalaas. Hayyee. Tanuma barbaada ganda baasa amma. Edda bal'oon kaanis tuman. Hadiiris tume baharis tume. Laa isaan nan tumne annu gosa malee. Eenyufaas tume. Namni Hakkii namoonni Si qalee kee si qalee rabbii si oolche namni soomanaa jecha akkasirra qabu jira bareediya. Uummati namichuma waan kana godhe kana nama garsiisnaa namni suquun jiru magoota. Waadan Huseen ta'a. Seeratu jira waadan tanuma biraa tan. Waadan tanuma. Bar amma kana si tumanii namni magoota bar waan kana itti deemtee takka uummata kana si jeetanii bar. Ayyo. Kalaas amma gad nama. Atis lubbuu ta'e duraan haa ta'u barsiise. Eelin kan lubbuuti jira. Saddeet takkaadhaan jala deema. Kalaas. Obbo sana nama isa guutan jechuudha. Yoo na kijiba taates. Jibana akkana. Bar nanii sin jee kalaas dubbii maal. Nadii si maa si dhiibna isa ilma namaa fannistee ilma laa namaa irratti deemsa bar dubbii ta'e nama baar hordofnis hordoftoota qalbii mataa dhaabde asii inumaa hin jabbatee seen. Maal kana kana irratti dhufuu maal fidee jedhee walii Si jeesu jedhama. Boolamnee dubbii kana fidee walii galle. Siif baar maal godha? Dhiifama gaafannee jira namni hunda hordoftoota gaafannee isaanis dhiifama godhee. Maal hin teessa? Waa hundi itti meetu jira kalaas. Nama waan kana si goosee. Hundi itti meetu jira. Hayyee. Waa kakachiisanii haadheetu jira. Kalaas mee maal maal osoo kalaas ni deema dura baasaa. Amma godhan baatti hin keessa. Himeetu jira wallahi. Bahamuun hin Yaa baasa yaa stee amma kalaas. Bahamuun hin egaa. Himee jira. Fedhii baabaa ta'an himeetu jira ree maal. Ati koo intala dhalaati ilma dhiiraa akkas godhu maali namaas dhaqeesse moo mucaa kana ajjeeseera ati jaalalaan jartu mucaa ajjees malee tun. Kanaan ajjeesuun deema. Ajjeesumaaf deemtu kun eessa argani? Nama niin jaaladhe jettee waa itti gootee ajjeesu. Ajjeesuu fi miti kalaas na dhiisi kee kalaas nama kan ni gala. Samaa si dhiibna akkana silaa dhanii gidaara manaa silaa saniiti. Kalaas dubbiin ni galee maal deddeebi'aa. Maara deemanii maal isa? Bar nama bar waan keessa bar nama seera keessa seenneqee jirta bar. Waan akkanaa daleedee hojii kanaa daleedee waan sirraa fakkaate intala dhalaa taatee hin qaanfattu hogguu dheedee bee. Yaa fi somanaa hin Aboo os Somanaa hin oolle sababa. soomanaa malee boo nama kee keetii ajjeefnillee nama kee keetii ajjeefnillee waan takka illee maali siis zaali siis zaali maal silaa bishaan si kan dhaabdi nyaataaf osoo hin waan biraa sobaas malee as geessu. Maal si dhukkubu jira watees maal maal sa inumaan hin jirta bahar bahar jirta bahar maal itti ta'e. Waan barbaadu nuti ta'e ta'u maal. Kanas ganaa fi baharittu waan kee kan irraa haasa'eeti bahari wajjin haasa'eeti garuu ati akkanatti jiraattee hin seen yoo hidhaa waliin seen yoo si jeesu ati bahari wajjin haasa'u. Tajjeessanii silaa kana dhahanii.